Rabbiin mana kana keessa isii jirtu waliin nu fide. Rakkoo dhufaa uka. Kan Yookaan mana isuma kana yookaan qollofee isiidha. zeeta danfisee zeeta isii zeetaan isii gubuu Rabbiin addii sanii rabbiin addii sanis nu mude. Rabbiin addii keenyaan isin jalaa fuudha. Rakkoo biraa gartee humnaan deemu kanaas gorsa kan nuufi qabdan. Ati dhugaa leencaati bakka jirtu sani deemiti bultii tana namaas balleessi obboleessa kee dhugaadha. Obboleessa keetiin intalti sana hin taane jalaa maaliif jennaan ilmaan qabdiif abbaa mana isiidha. Rawaan inni irra jiru qubaa hun qabdu inni miidiyaa irraayis dhabame akkuma deeme sanittis cabjee karaa inni jiru hin jiru waan irra inni jirus hin beektu isiin. Fakkeenyaaf obboleettiin isaa dhugaa ilmaan isaaniitiif hadooddee obboleessa isaaniitiif hadooddee dhiira guyyaa isiin mana kana fiddeettee gartee yoo lolteellee bakka tanatti fakkeenyaaf akka qabdiin jaa loltee ammoo lola daangaa dabre. Lolu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jechaadha. Baga jiraatan obboleeyyan keenya kan keessaatii fi kan alaatis bakkuma jirtanitti nageenyinii fi fayyaan isin faana haa jiraatuun isiniin ja'a. Arraan tana gaafa Fooziyaa Itoophiyaa eessatti argamu jechuun keessan on oolu bakki inni argamu har'a Iftuu Tuub birattiin argama. Iftuu Tuub gaa akkuma beekamu waa hunda gaa eega salaamata finne booda haasawa keenyatti dachaana. Iftuu hordoftoota salaamaa jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu nagee qabdanii jirra kunoo alhamdulillah rabbil aalamiin. Fooziya baga nagaan dhufte. Alhamdulillah atillee baga nagaan na eegde na qeebaluu keetiif hedduu takka galatoomin siin ja'a Iftuyyee. Arraan tana waan na fide ani mana kee har'a oofee na fide jechuudha. Waa hedduudha. Atillee viidiyoo sanillee ilaaluu hin dhabdu jeetii yaada. Akkasumatti illee obboleettii abbaa mana keetii jechuudha. Geela tiyya Faaxumaa Toob wajjin. Eeywaa haasaweetiin jira jechuudha. Namni waa dalagu nama daawwatu miti. Ni daawwata waan namni gadhiisu. Si arguu hin dhabdu jeetii yaada. Sa eegaan gartee waan san dalageen boodallee waan kun gartee hedduu takkachi boodallee gaa waan deemu jiraatis ni arka hedduu gaarduutuuf inni kabajonni keenya illee gartee warri lafaanis tahee gartee miidiyaa irrattis tahee hedduu takkas qomatanii hedduu takka gartee komiidhaan jechuun namni hedduutu si duulu jira. Ani yeroo sanillee gartee hordoftoota kabajonni keenya illee gizeen Faaxumaa wajjin gartee yaada jechuudha. Waan kun haa dhaabbachuu qaba. Harbi waan deemu jiraatuni dhaabbachuu qabdii je'eetiin Faaxumaa wajjin gartee karaa laafatti karaa qabbanaawaadhaan micoota na suutuma gartee lafatti maaliif lafattis gorseetiin dadhabee maal maal jetteef gartee isiin gartee yaaniin ani mari'adheen san hin taaneef ture si galtee akkuma ati agarte sanitti maaliif dubbiin tun naachifteetiin ani iftuu tana bira dhaqee gartee isii wajjin haasa'ee maali waan kanaa namni kun maaliif akkana sirra duulaa jettee yaada kana gartee isii wajjin haasa'uuf dhufe. Ati hoo meeqam jetta? Galatoomii qaamaan nama dhufuu keetiif Fooziyaatu akka malee bilbilaan iyyaafachaa jirtee bara dawwaltee intala tana anaatu beekaa waan isiin taatee karaa keetillee ni dhufaa naafi ati waan isiin si godhu jirtu kanallee yoo isiin dhiibbaa sirra gootellee anaas cinaa dhaabbataa na jechaa jirti Fooziyaa Fooziyaa tanya galatoomii jechuudha naan jedhuufi galataan si galchuun qabu. Eewwa rabbumaa inshaallah rabbi numa hundaa gartee. Saniifuu daawwattoota kiyya an hamtuu sii miti isin biratti gaa hamtuu ta'eetiin jira bar hamtuu ta'eetiin jira an komii ilmi namaa na komatuuf danuu kana waa irraa na komataniif hin beeku. Faaxumaa tuubiin isif maaf lafaa kaatee kunoo xarqeetu jirti xarraqii miti samii tana yoo dhaabbatte jalaa hiixu narra haa jiitu laakiin waan tokko wanni isin fiddu hin jirtu. Akkasuma iftuu teenya ilmi namaa waan takka naman godhu ni beekta. Ilmi namaa waan takka naman godhu rabbuma kan namaas godhu gartee waan nuti waanummaan dhufteefu fakkeenyaaf khayrumaaf dhufte jechuus ni dandeenya. Booda namni gartee booda waan dhufaa namni beeku hin jiru. Waan irraa beekna malee waan boruutu tattee aanu. Waan hundaa fide innaa waan amma jaarsummaa keessaa lafaa ka'ee yoo fuudhe yoo isaan fuusisan malee dirqiidhaan yoo isaan fuusisan dirqiidhaan Yaadni kan kee godhullee anaa beeka. Akkasuma Jaalattee yoo fuudhe Aywa. iftuu tiyya jaaladheetiin fuudhe siis niin fadha isiis niin fadha yoo je maal fidan? Lulachuu ka dubbeera isaati wanni fidan takka hin jirtu. Ati kunoo nama kanatti yoo Saniifuu- abbaan mana keetii gartee isa keessaa dhuftee yoo ka fuudhu ta'e aalan wasaalanii anaas isiis gartee waliin nu jiraachisee nu jaalate taanaan rakkoon qabu jechaa jirta. Guyyaa ammoo isaan namaa itti na dirqee iftuu waan akkanaa balleessaa jira jaartitee tanaaf San dubbii badduudha. biraati. Fuudhii isaan namaan na godhe ji'u taate San dubbii anuun biraati. hin beeku warra magaalaa Yaman keessa jirruu fi awwalii bobbaanuu gizeessan. Akkasuma dhugaadha. Amma waan isin jechuu fedhu koomantii jalatti naa kanneen jechuudha maal naan jaani. Faaxumaan hordoftoota kabajamtoota keenya nama akkas jeessanii asirratti deebisaa kan nuuf hin fadhaan maaliif Faaxumaan jechuun obboleettii tiyyaasi geelee tiyyaasi karaa hundaanuu jechuudha. Naaf isiin hedduu takka walitti dhiyaannaa jechuudha. Ani mushu iyo Duraanis fakkeenyaaf. mata Faatimaa maal walitti dhiyaataa miti yoo Amma isa yeroo yaa keessi nama dura si gosa inni beektaa miti. Niin beeka waan takka Arra akkana si dhumtee gootee eewa. dhumtee Maaliif? arra deebitee waliif fayyaa taatanii Eh. nama gartee hammeen itti si godhe san garaa keessaa firraa illee naqin. Firraa illee qabda Maal nama san. jettee ofi gizee takka nama. Arra ifi akkama- Dhiifamaa gizee jee gartee dhufe iftu. Rabbi Maaliif? wanta dhiifame jettee maanii teerraa qabatta. Saa akkasuma. Mush nama qabatanii wajjin deemanii miti namni akka Ani Faatimaa. karaa kiyyatti deebite namni kun karaarraa deebi'eeti. Ammallee kuma karaa nageenyaati wajji jiraan je'eeti. Waan inni dhaqee afaan tolaa sanii gartee waa hunda je'eni. Sanirratti maal jedhu hordoftoonni kabajoonni keenya. Faaxumaan akkasirra jirtu hin beektu leenca keenyaa ijaan. Yeroo sanillee Leenci dhagaye isii abalu faarsanii fi leenca na abalu faarsan. leenca abalu leenca abalu leenca. Namni nama Dhalaan- caalu ammas bakka kanatti si galtee. Dhalaan leencummaa hin qabdu. Dhalaa leencummaa abbaan fedhe hookanneef hin jiru. Saa akkasuma. Leenci jan dhiira. Saa. Dhiirarraa illee nama leenca waan irraa jee hin beektu. Emma isii waan Leenca kana leenci nama hunda qisaasii miti. Nama akka faaxee kana faan gadi gaddeetanii leenci jettan eessaarraa leenca isiin. Moo jaarsa namaa kuhisuuf leenca. Moo jaarsa namaa heerumuuf leenca. Akkasii yoo jaarsa namaa heerumuuf namni leenca ta'e faaxee nama dura micoota irratti akka isiin godhaa turtan agartanii jirtan niin heerumaa illa bi'ille jetteetti jalaa muran jaarsa namaa yelatama. Akkasuma. Laakiin ammoo leenca jaarsa namaa heerumuu yoo leenca taate faaxeen jira yoo leenca taate anis leenca ta'uun qaba kaa. Akkasuma Khalas. atillee leenca ammas akkuma reefu siin jeessanitti taboruu hin beeknu nuti taarraa beena malee akkasumatti illee iftuu teenya amma ani hedduu takka dildii namaa kun sirra duulee kaanis dhufee jaarsi kee fuudhee jira waan tan ammas qabatamaan hin jirtu beeka. Waan Aywa. aarsu jira amma ni beektaa? Dubbiin Waan tuni abbaan qabatamaan hin qabne jirtu iyyeetidha jechuudha. iyyeetidha. Aywa. Qabatamaan atu jechuun ni jirta qabatamaan gartee isaan fuudhee sanii isaa argu jechuun ni jirta. Aywa. Waan qabatamaan hin qabne waan gartee akkanumatti maarree jira Akkanuma fuudhee godhanii jira mataan nama maal godhu buusu. jira jedhanii gartee Haasawaa kana Oromoo keessa teerkun. si jeeqanii sammuu ta'e si jeeqanii akka ati galtee gartee ijoollee tana keessa dalagattee hin galle dubbiin namaa kun nama heddummaatti ni beektaa Haasawaa karaa fi karaa gortu si dhorkiti Aywa. ati jabaadhu an jabaadhu du'aan si godha maaliif dubbiin namaa gukunis si duulee kaanis si duulee hordoftoonni fi kabajoonni keenya illee achiin si duulanii jechuudha arrabaanis waan hin taane hunda gartee maaliif nama tokko arra hamtuu dalageefa waan siidhaan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya nama faa gorsaa waan kanarraa dhaabbadhaa faa ja'atii namatti himaa malee nama kana fakkeenyaaf jecha hin taane Fakkeenyaaf namni kun har'a hamtuu dalage borumtaa yoo toltuu dalage hoo maal jettaan nama kanaan namarra jecha badaa san jetteen boru toltuu jechuun inni namatti ulfaatu Namatti ulfaatu, saniifuu har'a isiin dogongorteef waan hin taane waan gartee maali arraba lafee ol nama fuudhu hedduu takka micoo tanaan jechuu jirtan. Aadiyaan mara Gamanatti- kana arrabsullee Aywa. lammiitii Gamanatti- afaan Oromoo dubbata afaan Aywa. Oromoo haasawaa afaan Akkasuma isaatiin dubbata. raafama yoo na Akkasuma. arrabsanis yoo na faarsanis Sanamma galatooma hundi keessan. aywa badii teet irratti amma yoo jaanii murteessanis badiin tun boruu toluun mala maaliif ifin Aywa, isaanii kana badiin lama laata? laakiin amma warra kam Aywa. akka na arrabstan. Aywa. Boruu sayyoo jaarsa yakkumaan amma isin jaa jiru kanatti namni fuusisee jalumaa'in ari'a. Akkasuma. Yoo ammoo ofii jaalatee fuudhee Akkasuma. taanis jaartii anis jaartii naaf abbaa mana kiyyaa waan nageenya harkanne Akkasuma. maali arraba danuu sana akkam jettanii dhiifama na jettanii na gaafattan. Aywa, ni ulfaata. Tana taniin jechuun jiru ni beektaa? Saniifuu nama faa gorsaa, Hamilee namaa badii irraa faa kan nama gorsa, malee nama deebi'aa, arrabsu. iftuu bakka tana kalata jirtaa, dogongora jirtaa, ilmaan kee keessa nagayaan jiraadhu, ja'a nama gorsaa malee nama mana keetittiin siiti. Maaliif? Isiin tun hammaattu toltu abbaa ilma abbaa mana isiiti, abbaan mana isiidha. Ilmaan kunis kasiiti jechuudha. Isiillee nadaadaa haa taatuuf. Ammoo mana isiitti dhuftee waa meeqa haasoyte dirqamaan akkana nama dhiibuun kun hattaa yoo obboleessallee taate jaarsaa fi jaartiirra akka kiyyattu jechuuftu namni walitti aanu hin jiru. Namni walitti aanu Walitti ni jira aanu. jee yaadu. Maaliif jennaan akka qaama tokkooti jechuudha abbaan manaatii fi haati manaa. Har'aan tana yoo lolli isaan idduu jiraate lolli daangaa hin qabne yoo isaan jidduu jiraate abbuma idduutti kan miidhame ta'abame kanaatu hafa. Aywa. Yoo isin har'a borumtaa san inninis fuudhee fakkeenyaaf na karaa akka ateette sanitti karaa nageenyaatiin fuudhee aaraan gosaadhaan iftuu tiyyatuunis jaartiti yaatis jaartiti yajee har'a isin idduutti jechuu kiyya nageenyi beekaa waliin jiraatan taate. Lama dallee namni- lama lammaffaa dabalachuu qaba ilaan Aywa. Maaliif ati bakka tanatti ayyaanni kee bareedaadha Aywa. jechuudha. Ammoo Faaxumaan Tuuggeeleen tiyya bakka gartee akkana loltee dhaadattee akkana sii dhaadatu kanatti ani hedduu takka asitti illee isiniin hin ja'a. Faaxumaallee isiniif siif hin dhaama dhaamsiniin sii dhaamu waaniin sii dhaamu hedduu kana loltee gartee micoo tana roorroo biraa irratti oofuun dhorkaadhaan siin ja'a. Maaliif wal kabajnaa wal jaalannaa bakka tanatti bakka hin taane irratti haa waliif deeggarsa godhuu hin qabnu. Maaliif anarraan tana siif hin hima ani waan na yaadu na ulfaatu jiraani beektaa? Arraa waan kanaa dhufte. Borumtaa fakkeenyaaf yoo nageenyi dhufe isiin har'a akkanatti waan hin taane afaan hin dubbattee maaliif jechi tokko kun nama afaanii bahu yookiin kun waan inni hojjetu kuni. Kasin beenyallee naasii Aywa, arrabsuu haa, qaban namni dhiirratti si haasii beeku arrabsanii jechuudha. karfaan sagalee qaban Warra warreen keessaa kasi beeku, dawwalee kasi beeku. arrabsu. Arra- Isiin ta wajjin magaalaa tana keessa jirru. Narraa fagoo ee jiraatte baga naa rabsite waan feetaatti wal Maaliif arra maaliif jecha dhufaa waa hedduu jechaa boruun sannaaf ijaarsa yoo waliin nagee taane mi'a akkam taate Tanaan na dhibu jira. Maaliif ani yeroo isiin akkana loltee dhaadattee dhiiroo bakka tana arra akka jiru ba'e nama borumtaa fakkeenyaaf yoo nageenyi bu'e miciyoon tun maal jetti miciyoon tana akkana bubbutee mana sii keessatti itti dhaadattee waan feeteettee haasa'u jirti jechuudha. Borumtaa isa yoo nageenyi bu'e fakkeenyaaf jechi isii afaanii bahu jiru. Gochi isiin gochachuu jirtu sun ati keessa jira. Mana kiyya bara maganaa yoo si deebite. Sirraan bahu jechuudha. Asimaa dhaamsaan dhaamaa. Anaa mana jiru rabbiin oofee isii finnaan. Silaa rabbiin kaasee anaa mana kana jiru fa'aa oofee isii fidee ganaa uuma lama callaa bahu. Akkasuma. Silaa rabbi kaasee mana kiyya fa'aa isii fidee nasiiba qabdi. Fiidiyoo takka taniin dheengaa qilleensa irratti harkee jira. Kale moo dheengadda ollaana isaatti jiran ajaa fardi xiffin guyyaa lama ollaana karaa Akkasuma waan qabaanis. Eewwa dhiira Oromoo hundeetti dhiira Oromoo hunda obboleessa kiyya maal obboleessa kiyya qofaa miti dhiira Oromoo hundi warri fuudhuu feetan isiniin deeggaraa fuudhuu qabdanetti. Maashaallah. Dhiira Oromoo fuudhuu miti maaliin magaalaa Yaman tana guutuu akka deeffattee lakkoofsa isii yoo isin isin keenyallee anaa lakkoofsa yeroo isin kaaya. Yoo nama fuusuu dandeesse nakka yorkaa qabaatte haadha Oromoo hundaa taatee dandeenyaan haa fuusiftu mushkiyyaa miti. Gabaabduu dubbii asiin dhaamse kun dhaamsa isiiti. Siin nadhoo siin jee laqama kan jala kaayi ka Suudii jiru ka Awurooppaa jiru ka Itoophiyaa jiru ka bakka hunda jirullee faaxee jaaladda waladha. Keessaa isitti dhaqaa dhalaa nama fuusifti haa isin fuusistu Oromoo tiyya. Tamaam. Ifiif jaarsa namaa Oromoo turte gabaabduu dubbiiti. Isiin akkasii. Namni badaan baduma nama sa'a. Tamaam. Akkasuma dhugaadha. Mana bakka kanatti Fuusisuuf mirga qabdi. Lammaffaa waan takkaan sitti hima. Harkaan mammeessu deemti. Yookaan isumaan waataa yookaan anumaan waataa. Tamaam. Ammicoo takkaan na bira jira. Ijoollee takka ijoollee warra biyya teenyaa dalagaa biyya dhufanii mana bira haareya. Dhufanii ulaa dhooytee eenyu jennaan bar ana obboleettii Ibraahimii banaa dhuun jettee. Nuti obboleettii Ibraahim hin beeknu jaarsa keessumaa dubbatuu dhageenya malee nuti isaas hin beeknu ijoollee naan jette obboleettii Ibraahim. Fooziyaa fi daawwattoonni fayyaas. Wanni nan barbaadu ijoolleen akkasitti eenyuuti jennaan aboleettan qa ijoolleen irraa bantuun afanne isiin fooziyaa taate namoonni beeku warra yaman. Akko baatiyya guyyaan rafees dhufteetiin ijoollee sina bira dhiistee deemuu turte qulfii ni qabdi naaf isiin qulfii maaliif obboleettii jaarsaa hin shakka? Akka mana isiitti manni akka mana isiitti manni kiyya mana isiitti manni isii mana kiyya. Egaa ijoollees wal bira dhiifachuu. Guyyaa takkaas bulla guyyaa takkachi bulla maaliif yoo mana dhabde qulfii banattee seenti qulfii ni qabdi. Gabaabduu dubbii ammaati tamaam. Awwanni asirraan dhaamsa Oromoo yoo Oromoo kabajje yoo haadha Oromoo taate akka gartee isii jaa isinii fuusaa maali minaa mindhirta Oromoo fuudhuun diiniin deeggartu kanatti yoo qaalii keessan goote yoo faaxaa isin bira leenci taate faaxaa bira leencaa biti intal qulfii tiyyataniin dur kabajaan sii kanne qulfii tiyya kabajaan mana naafiti gabaabduu dubbii. Qulfii na duubaa banattee mana seentana dhiisi qulfii tiyya naafiti gabaabduu dubbii. Jechuun. Eengadda na duubaa dhuftee amma viidiyoo kana duraan ni maraaf jeetiin kiyyarratti. Kiyyaa fi fooziyaanis tokko. An qulfii mana kiyya na duubaa bantu. Arra booda mana kiyya na duubaa banamnaan yaa weelish. Manni kiyya na qofa qaba. Walaa obboleessa kan sin qabu, walaa obboleessa kan sin qabu, kisii sin qabu. Mana haadha. Dur gaafa kabajaa wajji jirru. Kabaja. Obboleeyyummaa mi. Amma qulfii biyya fidina tara qabsi. Qulfii tana qabsi baannaan magaalaa tana keessa anuwaaf si jiraata osoo qulfii diinaan finne maallaqa biraa baasee qulfii sirraa jijjiiru qulfii diinaan fitti. Boru ganama. Qaama naam qulfiin teetis kabajaan si deebi'u. Kabajaan naa deebi'u qabdi. Maaliif si duuba namni hulaa banee mana keessa seenuun. Daawwattoota Fooziyaatu faaxeellee jirasillee seenaa komantii barreessaa warreen lakkoofsi qabdanis keessaan itti dhaqa micoota na jaatti dubbadha warreen arrabsanillee galatooma arrabsanii isin dhaqaadha. Haas arrabsitu tun kabajaan qabdu baala geessiifillee jettaniin qulfitii kanaafittu faaxee naa goosisa. Ati dhaamsa kana Dhaamsa kanaan qaba Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya arraan tanagaa iftuun hedduu takka aartee jirti. Aarri irraa mul'ata arraa sirrumatti dhugaa. Annumaa bara aarri aara maaliiti? Numaa dhuftee mana kiyya qulfii banatteetuma seentee tamaam qulfii banattee seentee hogguu isiin qulfii bantee ijoolleen danqaraan kun lamaa danqariidha. Qulfii isin akkana goote eenyu ijoolleen jennaan ana akkasitti hogguu ijoolleen danqaraa haabbatte qulfii fumaa banattee seente. Qulfii tiyya kabajaan mana fidi qulfii namaa kabaja qabdi. Aarra hedduu naas ta'u qulfii banattee numaa dhuftee ijoolleen jenna waan akka amboolii takka telefoon irra kaayyattee wanni akka amboolii ijoolleen maal beekti miira isaanii. YouTube daleetti kaameeraa immoo inni ijoollee hin ta'u kaameeraa kaayyattee dhuftee haasofte micoo ta'e hundi ol fuutee mana san wajjin dhaqanii micoo fi mana san keessaa nu haasawanii waan isaan haasawan hin beeknu naan jette ijoollee. Arra tanaaf ogguun ol seene fuulli keetis hedduu takka garagalaadha, hedduu takka aara qabda. Eeyyuu silaa la isin na barbaadeemi, isin na barbaademi la kalas wali baana kana ariyaatti na faate. Hordoftoota faa kabajamtoota keenya, arra iftuun haalaan aartee jirti. Maaliif gocha Faaxuma hojjette saniitu hedduu takka isii aartee jira. Arraan tana gaa viidiyoon arraan tanaa tanuma fakkaatti. Hordoftoota keenya, nu faana turuu keessaniif hedduu takka galatoomaa, hedduu takka isin kabajna, hedduu takka isin jaalanna. Amma viidiyoo biraatiin qabanne isinii deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.